gabrummaatti kufuu har'a lakkoofsifne jaarraa kana keessa goota duutu dalate goonni sabaaf lolee qawwee fannifatee daangaa tiksaa jedhee dhalootatti laate gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa jaarraa maskalee jaarraa abbaa gadaa qawwee fannifatee diinaan lolaatu dhalootatti laate. Fanu weerare ani sinni maru nagaya gafaru kabujacho inga paru jere wakka sade lole gokumaga darbe gada kamu kabale disodi gada sena kamise sambate dirti ijolle warkitu ilmor disitini yomu harkajele ilman bacha safo ilman gara sudu alisorra fudina arasa kurate jimma gera lolu oti shanangibe onne tusibila jirti ijolle shara firisa bawaga ota chali shone opa boredena gara ilute nagara hagantu dis mal kokori biya pasa tiduwa oltu dis mal kokori akaki gale jirapa ya afuftu mal kokori kan jalle ambo jirapa abdi murate kate jalli bidu seni gasi gargai damaki sahane gidina alaga korpa namachina kanya tame mana hidati tambae ase angai oromo bukisu biya isara jilpe panu manugera ya afuftu mal kokori biya pasa tiduwa korni Gantuudhiis maal fokkorri ilintoo galee jira koome yaa afuuftuu maal fokkorri biyya baasaa fokkenna koome biyya jootee tulluu biyya olii kadingili naqamte yaa biyya gootaa biyya kun salma moroda shambu jaartee forroo kootu gootichi gimbi yeroo mandi keessa hanga daallee waan bara amboko abbaa lafaa akkamiin sirraa afa dangaa kabachiisa qeerroo yoon gadi lafa jaagamaa badhaane gadaraara kafani diinaa farkan laanne goota galbaa booje abbootiin qabsaa kawal bobotuu tiitii jarri kabaa gadaa fagasa biirruudhaa madooda jaasa bilisa yoomuun irraa fannoo jallatasaa wagii jalmagarsaa barii guduraan qabsaa wadaan jaallee barootuusaa jalleessisaa jaallee jaarsoo waanoo jalanii aale mujee amaan mujee saroo baadii yaalyaa alii siree rooshataa yaadatamuu qabaan goototiin caalaan koo kan akka bakar waaree camaanuunis goota qofaa miti ayyuu guddaa goota garoomotu waree falmatu maleen teenye gaaramu galeen taa'u kan boodachee goota kan tuufi yartuu kan goggoota kun bibinnaa yoo dandeenye
gabroomsa biyya keenyatti maqabsoofnaa takkaan teenye akka gabroomsa biyya keenyatti gootatu falmuun dhimne qeerroon galeen cimne wadaay biyya goota gantuu biyyattuu kan goggoota gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane goota toromootu waree falmatu maleen teenye yaaramu galeenta oromiyaa dachee goota gantuu biyyattuu kan goggoota qabsoofnaa takkaan teenye akka gabroomsa biyya keenyatti yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korme yaa afuuftuu maal fokkorrii oromiyaa bahaa lola korme yaa afuuftuu maal fokkorrii gaadulloo irraa lola korme gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa goota duutu dhalate goonni sabaaf lolee qawwee fannifatee daangaa tiksaa jedhee dhaalootatti laate gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa jaarraanis dhalate jarra abba gadaa qawwee fannifatee diinaan lolaa turus dhaalootatti laate minilik lammaffaa waldorraaree galee gafanu weeraree ani sinii maaluu nagayaan gaabbaruu qabu jechuun ingabbaruu jedhee waggaa saddeet lolee gootummaadhaan darbee yaadatamuu qabaa leenjisoo diiggaadhaa kan seenaa keessa kaamisee sanbatee jirti ijoollee warqituu hirroorri si du'ini yoomuu harka deeme ilmaan baalchaa saafoo ilmaan gara suuduki walisoo irra fudiinaaf arrasa fuurate jimma geeraan lolu mootii shanan gibe onneetu sibiila jirti ijoollee shabe firrisaa abbaa waggaa goota caalii shone gobbaaf bore deemnaa gara iluutirra godha yagantuu dhiis maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korre ololtuu dhiis maal fokkorrii akaakii galee jira korre yaa afuuftuu maal fokkorrii kan callee amboo jira korre abdii murattee kaatee jarrii gidduu seeni baasi gargari dammaqiinsaan eegidiina alagaan kolfaa nama ciina kan nyaatamee mana hidhaatti kan ba'ee hafe angaarratti oromoo buqqisuu biyya isaarra jilbeeffanna manu gaheera yaa afuuftuu maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korme amma sagantaa keenya kallattumaan eegallaa aamileedhaan hayyoonni keenya as ga'anii jiru as ta'uu isaaniitiif fakkaa aamileedhaan simannaa godhaafi aamilee galchina rabbii tanaan nu gahee obboleeywan kennaan matoota kennaan namoota kennaan waliin nu gahee faaruun duraa ka rabbiiti alhamdulillaahi rabbil aalamiin eega san booda rabbiin waliin nu fide rabbiin waliin nu gahee rabbiin dukkana keessaa as nu baase rabbiin kufnanarra ol nu qabe gartanii ol nu haa ceesisu ceesisee galmaan nu haa gahu obboleeyyan keenna wayyamtoota abboota biyyaa
أبوتا كيرو أبوتا سبا أبوتا نما كربين أوفي هرأنو فيدي ولنو فيدي رفا تيسن رفا قمتشو رفا الأنتو رفا تيفنتو رفا تكا ربنا هاقنو ربين كنا والقهي كنا اللي تيسيفي تنو باسي تكا قارين قمتشو قارين ملكي قارين نؤولشي بكا ايغانا قوتو بيا الرادوفتاني تكرانا قهاتي ربين سن هادي بسو حوين سبني كوني قبو حوين نمني كوني قبو قدر ربي تنفي تهاباتو قدر ربي تنفي تهاباتو ربي في تنو هاباسو جرادنا جنة جرادنا ربي سن هاجراتشسو ياني أمتا أرمو ياني أمتا إثيوبيا أكا قوتو تتس أكا سبات تتس إذا ربني كن في تهابه نجا هنقل منو هاجه جدا كانوا مرة ترابي أبوليان كيا في دبر سجد أول دراء الحمد لله رب العالمين ربي كان نجاي ربي كله دكنا كيسا الرئيفة نبازي كله نما برا نقبوينه ربي هالرئيل ما أرمو نؤيسسه إسالة أسيت نتفيد أول دراء ربي كنا بشكري قلبنا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أما اللي إفتنا الرا ربي دكنا تنونده بسني إفتنا الرا إفجابدو أما اللي ربي نوحافظو نما كنا اللي بيتنا اللي ربي نوحايقو تقوشم ما كنا نوحاجمسو والجلا نوحادا قيسسو دكا كنا ها قدسو قدا كنا نرها بلشو بيتنا أرمون بلسومتي ilteed inna kana gaya nu bulchite na gaya kana gaya nu bulchite na gaya irraa goran dogoggoran guyyaan injifannoo cululuqoo nu dhageessisi guyyaan injifannoo cululuqoo nu dhageessisi biyya keenya irratti kabarooduu fi kabareedullee nu godh biyya keenya irratti kabarooduu fi kabareedullee nu godh daandii alagaan nuttiin seenuu fi nutti saaqu nurraa cufi daandii alagaan nuttiin seenuu fi nutti saaqu nurraa cufi Oromoo moosisi Oromoo moosisi Oromoo moosisi Oromoo moosisi Oromoo moosisi mootummaan bulchi Oromoo mootummaan bulchi karaa jaallan keenya deeman kana gufuun hin deemin dharti hin deemin dharti hin deemin dharti hin deemin dharti hin deemin nama isaanitti hamtuu yaadu rabbi isumatti haa deebisu nama isaanitti hamtuu yaadu rabbi isaanumatti haa deebisu jaawar keenna loltuu qalama rabbi yaada kee waan ati yaadde hunda siif haa guutu waan handi ati yaadde hunda rabbi siif haa guutu warra si wajji jiranii fi warra waan ati yaaddu yaadanii wajji rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu Oromoo tokko haa godhu keessaa alaa rabbi tokko nu haa godhu keessaa alaa rabbi tokko nu haa godhu warra hamtuu nutti yaadu rabbi nurraa haa qabu warra hamtuu nutti yaadu rabbi nurraa haa qabu gadaan roobaa nagaya quufaa gabbina ilteedhina gadaan roobaa nagaya quufaa gabbina ilteedhina gadaan roobaa nagaya quufaa gabbina moosisi Professor Marara Guddina yastiru sani fillah amilena kenna Oppo Dajjane Kafa yastiru amilena kenna Oppo Gurmesa Ayyane yastiru amilena kenna Oppo Hussein Kadir Dayakani Bashattamal Qeerroon maansoo jirtu qeerroon asaanoo jirtu qeerroon hambeentuu jirtu eessa jirtu baga nagaan dhuftanii egaa haalli tokko
yeroo silaa nuti eeynetti ummanni keenya baadiyyaa irraa sababa roobaatiin makiinaadhaan dhufaa jira. Akkuma argitan karaan kun roobni yoo roobe karaa chaayinaan hojjetaa jirtu gara roobee keessummaa keenya achiin dabarsu. Kanaaf muddamnee gara waltajjiitti seennee yookiin sagantaa eegallee jechuudha. Mee hamileedhaan al tokko jila KFO naasimadhaa. Baga jiraattan sagantaan Oromoo waltajjiin Gaarfaa irratti akka KFO'tti qabnu kana qofaa miti. Duulli filannoo hin jira. Yeroo itti aanu jilli KFO bal'inaan dhufanii akka isin dubbisanii fi wal wajjin istaadiyeemiin kun guutee wal wajjin mari'annu abdii qabna. Ammaaf sababa roobaatiin sababa rakkoo tokko tokkootiin sagantaa gara eegaluutitti seenee nuuf kolchaa jechaa garanumaan komaandi poostiin nurraa haa dhaabatu. Oromoo irraa komaandi poostiin haa ka'u. Sa'a kanatti komaandi poostiin nun barbaachisu. Kanaafuu amma gara Profeesar Mararaa isin dabarsaa hamileedhaan naasimadhaa. Obboleeyyan obbo baay'ee galateeffannaa amma hamileedhaan Mararaa hayyuu duree KFO abbaa qabsoo karaan nagaa mootummaa sadiitti kan qabsaa'e amma haasaa seena qabeessa asitti isinii godhu harka keessan shaa godhaa simadhaa. Hey Hamlee Jawaar Mohammad Jawaaris asumaan jira. Hamileedhaan simannaa gaarii godhaa fi Hamza Booranaa aktiivistii Hamza Booranaa Jawaar Mohammad Profeesar Mararaa Guddinaa amma kallattumaan Profeesaritti isin dabarsaa haasawaa isiniif taasisu. yeroo tokko dhaggeeffannaa qeerroo Baalee jirtu sabni Baalee jira qeerroo Baalee jirtu dhaggeeffannaa egaa akkuma argitanii barri baranaa karaa baay'ee deemnee as geenye Haraariidhaa jalqabne Dirreedawaa dabarree Arsiis Baalees as geenye irraa iddoo deemnu hundatti galaanni garagalaa jira barana galaanni galagalaa jira galaanni Baalee bilisa baasu galaanni Oromiyaa bilisa baasu galaanni biyya kanas bilisa baasu galagalaa jira galaa egaa nuti galaana kana maal goonaadha galaana kana attamitti dhimma itti baanaadha galaana kana attamitti karaa agarsiifnaadha galaanni kun attamitti laga ce'aadha kana gubbaatti kan nuti hojjechuun nurra jiru. Egaa paartiin keenya KFO'n maal fidee dhufee hojjetanii saba keenyaaf waggaa 20 haa ta'u waggaa 50 haa ta'u sabni keenya qabsoo baay'ee keessa ture dararamaa ture barana sabni keenya dhaabbiin keenya KFO'n bilisummaa fidee dhufaa jira. bilisummaa finnee dhufaa jirra. Bilisummaadhaan saba keenya laga jeesisuudhaaf dhufaa jirra. Ilaa waggaa 27 federaalizimii sobaatiin nu sobaa turan. Amma sabni keenya bilisa ba'ee federalizimii dhugaa isa moksiitan saraatanii jedhanii dabballee finfinneedhaa asitti shoomanii qabeenya saba keenyaa saamsaa tura otoo hin taane federalizimii dhugaa sabni keenya ofiin of bulchu, sabni keenya abbaa barbaade ittiin filatu, sabni keenya abbaa barbaadeen buluu danda'u finnee dhufne jechuu kooti. Kanaaf dhufne. Lammaffaa maal goona? Filannaan baranaa iddoo baay'eetti namni baay'een ciniinsuu qabeera. Iddoo baay'eetti namni baay'een ciniinsuu qabeera. Ijaa kanaa filannaa baranaa amma dandeenyutti saba keenya halkanii guyyaa chochoone, halkanii guyyaa ijaarree, halkanii guyyaa chochoofne sabni keenya dhugaadhaan sagalee isaatiin quba isaatiin abbaa barbaade akka filatu goonaa jechuudha. Abbaa barbaade akka filatu goonaa jechuudha. Sadaffaa dimookiraasiidha jedhamee saba keenya gubbaatti qawweedhaan humnaan qawweedhaan bulchiinsa barbaadan nu gubbaatti fe'aa turan. Bulchiinsa dachii saba keenyaa gurguraa ture. Dachii saba keenyaatiin hamma danda'e abbaa sooressa ta'ee
saba keenya buqqisee saba keenya dararee isattiin guddataa ture kana dimokiraasii dhugaan ofirraa kaasuudhaa fi dimokiraasii dhugaa biyya dachii Baaleetti dachii Jeneraal Taaddasee Jeneraal Waaqoo Guutuu irratti dhalate irratti dachii qabsoon Oromoo sirna naftanyaa gubbaatti qawwee irratti dhukaase gubbaatti duratti dhukaase gubbaatti aroopilaanii buuse gubbaatti dhufnee sirna dimokiraasii dhugaa ijaaruudhaaf dhufnee jechuu kooti. Isas nu fudhadhaa. Kana biraa immoo hoo filamne nuti simaamiloon miti kan mul'u sabni keenya afaan isaatiin iddoo barbaadetti hojjechuu akka danda'u ittiin jiraachuu akka danda'u ittiin dalaguu akka danda'u afaan keenya afaan federaalaa goona. Sagantaan keenya biroo sadha. Kana keessatti waan sadii nan irraanfatinaa ijoollee. Tokkoffaa tokkummaa saba keenya amanteen haa ta'u lagaan haa ta'u tokkummaa saba keenya eegaa isiniin jenna. Lammaffaa immoo tokkummaa qeerroo keenya akka ta'u kittifkadaa jenna. Soogiddaanis sukkaaraanis qeerroon keenya akka hin gurguramne jenna. Qeerroon keenya saba ofiiti qabsoo saba ofiiti akka dhaabbattu qabsoo saba ofii fudhattee akka laga jeetu galaanni garagale kuni bilisummaa Oromoo galmaan ga'ee akka xumuratu akka cochoon naamsa isinii dabarsinaa jechuu kooti. Dhaabbileen Oromoos iddoo jirtanitti dhaabbileen Oromoos sabni keenya akka hin hirmamne sabni keenya sagaleensa akka hin hirmamne tokko taatanii akka cochootan tokko taatanii saba keessan akka bilisummaa galma bilisummaatti galchitan akka ceesistan dhaabbota Oromootiifis ergaa dabarsifnaa jechuu kooti. Ergaa dabarsina dhuma gubbaatti iddoo biraattis imala guddaa qabna. Dhuma gubbaatti ila jarana barri kun bara murteessaadha. Haati Oromoo abbaan Oromoo jaarsoleen Oromoo dargaggoon Oromoo waggaa 50 boo'aniiru. Waggaa 50 dhiiga isaanii dhangalaasaa turameera. Barri kuni bara dhiigni saba keenyaadha akka hin dhangalamne goonuudha. Barri kuni bara mimmaan saba keenya akka hin muune goonuudha. Ila ijoollee tokkoffaa bilisummaa jedha. Lammaffaa bilisummaa jedha. Sadaffaa bilisummaa jedha. Qabsoon Oromoo galma Finfinnee seenee bilisa baana jedha. Bilisa maana jedha. Ayyuu keenya Piroofeesar baay'ee galateeffannaa. Kanatti aansuudhaan immoo ayyuu biyya kanatti dhalatee guddate barsiisaa yuunivarsiitii Finfinnee barsiisaa liidarshiippii Dr. Hussein Kadir Sineefeerraa haamilee kennaafi. Akkam bultan Oromoo jirtu Sikkoo Mando jirtu Arsoomni jira Agaarfaan jira qeerroon Agaarfaa jira gootonni Baalee jirtu nagaa qabdu akkam. Akkuma dhageettan ani haasayni gabaabsuu barbaada sa'aatiin qabnu silaa waa hedduu kaasnaa amma garuu akki gootan qofa isinitti himan warri amma filannootti deemaa jirra filannoo itti deemnu kana nama isinii ta'u nama isin kabaju nama isin hinne nama isin hin sobne nama isin hin hiine nama isin hin miine filachuun kan keessan ta'a jechuudha. Abbaa barbaaddan filadha kana san filadha isin hin jedhu. Agaarfaan innu nama filatuun beeka. Agaarfaan agaarfaadha. Hin dhufne malee agaarfaadha. Aliin as jira, Ambeentuun as jira, Qaasoon as jira, Qaasoon Lachoo as jira, Odaa Jaffoo as jira, Ilaannin as jira, Ilaannin jira, Asaanoo jira, Baddaan jira. Baga jiraattan gabaabamatti wanni walii dhaamnu filannoo baranaa gadi baatanii filachuu qabdanii namni isin filattan ammoo ka isinii ta'u gaaffii qeerroodhaa kan deebisu gaaffii qarreedhaa kan deebisu kan ummanni keenya gaafataa ture
waan hin gaafatin kan nu deebisuu miti akka amma Profeesar jedhan sirna federaalizimii isa dhugaadha gadhaabee kan hojjetu afaan keenya afaan federaalaa akka ta'u kan hojjetu Finfinnee achi as qabu osoo hin ta'in Finfinneen handhuura Oromiyaa fi Oromiyaa ta'uu isaa nama nutti himu nama mirkaneessu isa barbaannaa isa filadhaa yeroo dheeraa hasaduudhaaf yeroo hin qabnu galatoomaa ulfaadhaa jiraadhaa isiniin jedha. Qarree jirtu intala ayyaa jirta ayyoo jirta hedduun gammadaasi argamuu kiyyaa an intala baaleetii Arsii Sikkoo Mandooti baay'ee isiniin boona barri kun bara guddaadha qabsoo hadhooftu keessa dabarree dhufne yeroo gabaabduu kana murtii guguddan nu eeggata booyuu otoo hin ta'in waan goonu isinis ni beektu nutis keenya godhu isinis keenya goheessan godhu san ta'uu abaannaan ammoo deebinee boona jechuun asirratti dhaabbatti jabaadhaa siin jedha galatooma. Durataa Kaafaa Godina Baalee Jamaal haasaa daqiiqa tokko nu taasisa. Karaa guddinaa durataa Kaafaa'oo kabajamtoota ummata Baalee kabajamaa Niikuraa siyaasaa xiinxallaa abbaa qeerroo Jawaar Muhammad kabajamtoota koree giddugalaa Kaafaa'oo hundumti keessan duraan dursee ummata Agaarfaa arguuf dachii Agaarfaa laaluuf sabboontota Agaarfaa dubbisuuf imala dheeraa keessa qaxxaamurtanii baga godina Baaleetti magaalaa Agaarfaatti nagaan nu dhuftan anaa dhufu isiniin jedha. Waan guddaa haasayuuf xiinxaltoota siyaasaa jira akkasumas gameeyyii qabsaa'ota Oromoo dararaa hedduu argan kan biyya keessatti qeerroof qarree waliin qabsaa'anii ifa har'aa kana calallee har'aa kana kan nu agarsiisantu as jira isaan dura dhaabannee haasaa dheeraa haasa'uun hin danda'amu waan ta'eef anasumarratti dhaabaa baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuu barbaada. Jamaal qabsaa cimaadhaa baay'ee galateeffannaa kanatti aansuudhaan immoo duratti gaazexeessaa kan ture har'aan aktiivistii miti qabsoon Oromoo ceesisaa kan jedhu mooyyii tokko nu gidduutti argama Hamzaa Booranaa Hamlee. Agaarfaa jirtu qeerroo qarree jirtu baga jiraattanii baga wal arginee Agaarfaan biyya goototaati qeerroo Sikkoo Mandoo ilmaan Baalee jirtuyyuu akka gaarii jirtu baga jiraattan qawwee wayyaanee irraa baga haftan baga injifattan baga falmattan baga manatti hin galini baga injifattan maqalee galchitanii miree warri sanii baroodu warri isin cabsuuf galchitanii mi waaqoon kalees hayyee jedhee ture gabrummaafi hayyeen jenneemi adamsaatu hayyeen jenneemi maarree Agaarfaan hayyee jedha hin jedhuumi akkana gaa Agaarfaan keessa jirti jedhamee gaafataa miree akkana miree wal beenna miree baga jiraattan qabsoo jeneraal Waaqoo Guutufaa jalqaban qabsoo gootonni Dhoombir jalqaban qabsoo baddaa Harannaa Bulluq beettumi gootonni summaan isan dhaalchisan gootummaa isan dhaalchisaniimi akkanaami maarree gootonni Baalee ilmaan Baalee gabrummaa hayyee jetteen beettu akkanaami naftanyaa jilbeeffachiiftaniimi eenyu harman rasaasa soddomaan ajjeesan beettu ilmi obboleessi Narii Gammadaa armaddu eemi armadda raranamiimi maarree gabrummaa hayyee hin jennu filannoon dhufee jira kaleessa warra argitee ilmaan ajjeesee haadha reenfa gubbaa kaay hardallee argitee nu bookkisu barbaadan hayyee jenna hayyeen jennuumi warri kaleessa argitee alaga wajjin nu fitaa ture ammallee nu dhufu barbaadu hayyee jenna nu sodaachisu barbaadu hin sodaannumi maarree nu sodaannee hin beennu warri argitee
fincaan isaanii qabachuu dadhaban amma hedduu jiran warri rifate hedduu jira hin sodaatina jennaan hin sodaatina jennaan hin sodaatina waanuma akka keessanii argattanii miidhaan biraan jiru jennaan ummata keenya yeroon kun yeroo murteessaadha ummata keenyaaf anillee naa ta'u namoonni aktiivistii turre kaleessa katiintala siyaasa turan ka akka Jawaar faa qabsoon karaarraa maqtee jennaan lakka hin taatu jedhan akkanaa miree kaleessa argitee bidiruun argitee lammaafaa baataa ture ce'umsa kana milkeessuuf carraagaa ture nullee naga biyya alaa galle mee ce'umsa kana milkeessinaa afaan nagaa dubbannaa ilmaan Oromoo biyya bulchaa lakka inni argitee namarraa dhorkaa ture duuba anillee naa ta'u Jawaarilleen garuu dubbiin akkanan taane karaarraa maquu jalqabde markabni argitee laga nu ceesisoo hin ta'in hollachuu jalqabde rarreeguu jalqabde namni biraatti seenee ajajuu jalqabe lammaa namirraa bu'ee jedhee jira gaa akkam jettan galaanni kun argitee eegi lammaan irraa bu'ee taate way Oromoo baatee deemuu danda'a masara Minilik keessatti masara argitee ilmaan Oromoo keessatti suuraa argitee siidaa Minilik dhaabuu danda'ama ilmaan Oromoo wanni wareegamteef siidaa Minilik dhaabuufi akkana miti siidaan ka dhaabachuu qabu ka gootota kenna miti siidaan argitee Jeneraal Taaddasaa Birruu ka Waaqoo guutuu osoo dhaabbachuu qabu ka Minilik Haile Sillaasee nurra dhaabachaa jira jennaani karaarraa maqnee jirra jedhee argitee gootonni akka Jawaar faa dhaabbilee siyaasaa dabalamanii jiran qabsoo Oromoo karaa qabsiisna jedhaa jiran akkam jettan ammaan booda biyya keessan irratti xalayaan gantoota warra kara deemtu akkisan bulchan barbaaddu hin barbaaddanuumi ilmaan keessan akkisan bulchan barbaaddaniimi qophaa filannoof ilmaan haadhaaf abbaan eebbifte kenna gabbaasaa kenna ilmaan keessan mootummaa kenni ijaarannaa filannoof qophaa ammaan booda ka Oromoo cabsuuf deemu taa'idha abbaa dururraa akka warra Maqalee galchine Maqaleetti akkisan hin galchine warri Maqaleellee ammallee isan hin simatu adaba addaa Oromoo wajjin araarama jennaan horaa bulaa deebana fayyanaa ta'a galatooma. Hamzaadhaaf hamilee kennitu kanatti aansee immoo qabsoo qeerrootiin mana hidhaa cabsanii kan ba'an keessaa tokko kan ta'e Dajanee Xaafaas jira haasaa gabaabaa isinii taasisa. Akkam jirtu fayyaadha maal jireenyaanne dhuguma jireenyaanne warra saamee biyya Maqaleetti fudhatee gale moo ergaa tokko lama isinii dabarsan akkuma hayyoonni keenya asii haasaa turan akkuma hooggantoonni keenya asii haasaa turan yeroo nuun asitti wal geenyee jirru ammas obbolaan keenya iddoo adda addaatii dhiigaa jiru iddoo adda addaatii kufaa jiru iddoo adda addaatii dararamaa jiru hannun gochuu qabnu darara kana dhoowwuudhaaf kufaatii uummata Oromoo lammaffaa dhoowwuudhaaf dhiiga ijoollee Oromoo dhangalaasuu dhorkuudhaaf haati keenya boo'aa waggaa meeqa jaarraa meeqa boo'aa as geesse asumatti dhaabuudhaaf harma muraan dhaabachuudhaaf abbootii keenya kolaasuun dhaabachuudhaaf qeerroof qarree fannisuun dhaabachuudhaaf waan nun qabnu carraa tokkoof tokko qofaadha. Carraan sun maalidha joo? Carraan sun maalidha? Filannoo bara 2012ti. Sun daawwaa Oromoo hunda keenyaa ta'a. Sun daawwaa Oromoo hunda keenyaa ta'a. Hakiimni eeggaa daawwaa nu ajajee booda
akkaataa daawwaa sana itti liqimsinu akkaataa daawwaa sana kunuunsinu abbaatu eeggata. Yoo kana ta'uu baate du'uurraa hafuu hin dandeenyu. Daawwaan bara kana filannoo 2012 waan ta'eef filannoo kanarratti qeerroon qarreen abbootiin qabeenyaa beektonni hayyoonni otoo waliin kutiin garbummaa keessaa ba'uudhaaf hattuu korojoo eeganna. Waliin haa jennu hattuu korojoo ni eegna. Hattuu korojoo ni eegna. Hattuu korojoo ni eegna. Kanaa booda mirgi uummata Oromoo hin hatamu. Mirgi uummata Oromoo hin hatamu. Qabeenyi uummata Oromoo hin saamamu. Mirga keenya quba keenya mirkaneessina. Mirga keenya quba keenya mirkaneessina. Kana hin irraanfatina. Ela warri asitti dhumnee sirbinee gammannee waa hundaa jennu kuni dallaan kun nu dabarraan carraan kun nu dabarraan carraan guddaa nu qaqqabe nu bira dabarraan kanaa booda bara baraan qabsoon uummata Oromoo isa kana duraa duubatti deebi'a. Maal gochaa jiru seetan yoo barana akka tasaa ta'e uummanni Oromoo sabboontonni Oromoo bahanii galma Minilik bilisoomsan ta'e Oromoon iddoo meeqatti hidhamti? Oromoon iddoo meeqatti cidhamti? Isa kaan Wallagga jedhu, isa kaan Sokkoo-Mandoo jedhu, isa kaan Maccaaf Tuulame jedhu, isa kaan Arfan Qalloo jedhu, isa kaan Boorana jedhu. Kanaan walirraa leejoo wariduun hin ta'a. Hin ta'a. Hin ta'a. Sokkoo-Mandoon Oromoo miti. Maccaaf Tuulamni Oromoo miti. Booranni Oromoo miti. Arfan Qalloo Oromoo miti. Warra addaan nu cicciru Rabbi sinaa cicciru jedhaani. Kaniif amma kaanee sagalee keenya tokko goonee humna keenya tokko goonee qabsoo keenya tokko goonee wal taanee bilisummaa taaceenuun jedhaa galatooma. Galatooma manguddoo Haji Abdulqaadir daqiiqaa takka haasaa gabaabsanii nuu kennu. Baga gammaddan. Baga gammaddan. Baga dachii agaabraa kanarratti gootonni Oromoo wal ga'anii isinii dhufan tokkummaa barbaadna. Ummanni Baalee, ummanni agaabraa, ummanni Oromoo tokkummaa barbaada. Faca'iinsa hin barbaadu. Dooktor Maraaraa duukaa hordofamuu barbaada. Nama Dooktor Maraaraa duukaa hordofamuu barbaada. Joohariin duukaa hordofuu barbaada. Agartee akkuma san warra isaanii wajjin jiru mara isaanii tokko tokko yoo agartee diniin tuqe hin danda'u sa'aatiin naan jedhanillee daqiiqaa sekondiidha jedhaa jiranii kana waan ta'eef jecha tokkummaadha nama biraallee hidhaattanii nutti dhufuu qabdanii jenna warra faca'ullee ofi qabdanii dhufuu qabdan jenna. Ka wal jaalatuumi ka jibbatanillee fuutanii dhufuu qabdanii jenna. Nu agartee tokkummaa Oromoo jaalannaa tokkummaa Oromoo walii galtee keessan jaalannaa walii galtee agartee diniin Hamzaan keessa seenuun Joowar keessa seenuun Maraaraan nu agaabiraan gizee namni qarootama haganaan qabne fillee jirra kana abdii ummata agaabiraa irraa qabna jenna. Kiiloomeetira fagoo jirra malee qaraatumaan Finfinnee keessa jirra ummanni agaabiraa Finfinnee keessa jirra qalbii keessa jirra masaraa mootummaa keessa jirra qalbiidhaan. Reeffi nun bulchuu jenna hawiltiin nun bulchuu jenna. Harma ayyoota teennaa ta'aanolee hin dagannu calii calankoo hin dagannu kolaa isa keenna hin dagannu jedha. Namarraa jibbaan qabnu jenna jarannu ceesisa jennee itti amannee jirra. Dooktor Abiyyi irraa jibbaan qabnu Minilikiin hin jaalannu jenna. Haile Sillaaseen jaalannu jenna hin jaalannu jenna. Paartii kaasaanuuf qofaa miti ka jibban hundee kanu buqqise ka lafa nu waakkachiise
hin jaalannu jenna. Kanaaf nu ummanni Oromoo isin wajjin jirra, ummanni Agaabraa, ummanni Baalee isin wajjin jira. Dhufitiin keessan kun halkan taheetiniin rooba tahee nu harkaa onnoo ta'e malee. Warri Agaarbaa nagaya, warri Baalee nagaya, Arsiin gamaa gamanaa nagaya, warri Baddaala lagaa nagaya, nagaanaa jirtu, inuma jirtu. As keessaniimi baga nullee shiraaf sharrii jaraarraa hafnee nagaa wal agarre. Agaarfaa lafa teessan san ittiin hafnee nuu irraa galuun garaa nu nyaataa jira. Maalayyaa warra lafa goggoytu irraa dhufe. Keerroo anjoollee ta'e Oromiyaa baay'ee keessan deemne baroota isaanaa kana keessa eegan biyyatti galee Harargee irraa hanga Wallaggaatti, Boorana irraa hanga Arsiitti, Baalee irraa hanga Shawaatti keessa yeroon deemu dhugamatti qeerransi Oromoo jedhu, qeerransi Oromiyaa jedhamu sababa gogaa isaatiin akka ajjeefamu naa gale. Ummanni keenya qeerransi gogaa isaatii akka maaliif akka ajjeefamu naa gale. Baalee gogaa isaatii maaliif akka weerarame naa gale. Lafa asiif roobee jidduu jiru hoggaa agartan, lafa asiif Shaashamannee jidduu jiru kana yoo agartan, qeerransi maaliif akka falmatellee isiniif gala. Qeerransi akka Waaqoo Guutuu, akka Magarsaa Barii, akka Dawaanoo Baqqalaa Dawaanoo maaliif akka lolate isiniif gala jechuu. Keerroo dhugamatti nullee wanni qabsaa turreef, nu hundi wanni qabsaa turreef biyya bareedduu waan qabnuuf, ta Rabbi badhaadhinaan nuu kenne nu badhaase waan qabnuuf, lafa gabbattuu waan qabnuuf, qilleensa bareedaa waan qabnuuf, lafa kanarratti garuu qabeenya kanarratti garuu osoo qabnuu beelofne, osoo qabnuu rakkanne, kanaaf qabsootti seenne. Abboonni keenya, kaakawwanni keenya, kaaka Useen Bunee faani mataa ofiitii hiyyoomaniiti miti qabsootti kan seenan. Qe'ee ofiiti irratti, lafa Rabbi isaaniif kenne irratti, lafa abboota isaanii irraa dhaalan irratti, siisa of irboo gabbaruu, naftanyaa gabbaruu ifataniit kan uume Rabbi, kan uufi kenne Rabbii gaditti ilma namaa hin gabbarru jedhaniit Haayila Sillaasee irratti fincilanii kimbilisa godhan jechuu. Qeerroon keenyas amaanaa gootota hin nyaanne, hin waakkanne, hin daganne, bututtuu wayyaaneetiin hin sobamne, tokkummaa keenya cimsannee mo'anne. Har'a qeerroo wanni reefu Profeesar Mararaa illee jedhan, Hamza illee jedhan, Jaarsi illee jedhani Haayila Sillaasee Waaqoo Guutuuffaa dhombiriin xayyaara isaa lafa buusan, Haayila Sillaasee Haajaa Dabsaaddoo faa salphisan. Warri nu amaanaa itti kennine ulfeessee beeta mangistii nuu kaa'e. Salphina kanatu qabsootti nu deebise qeerroo. Agaarfaa waa sadiif qabsoofne. Tokkoffaan eenyummaa keenyan, oromummaa keenyan nama gadii taanee tuffatamuun, salphachuun, qe'ee keenya irratti eenyummaa keenya cunqursuun nurraa dhaabbatu. Oromummaan teenya, seenaan keenya, aadaan keenya eenyuyyuu gadii miti qajeelu tokko. Lammaffaa qabeenya Rabbi nuu kenne irratti, biyya teenya bareedduu Oromiyaa tana irratti abbaan biraa dhufee saamuu hin qabu jenna. Sadaffaan mirga ofiin of bulchuutiif qabsoofne. Eenyummaa keenyaan saalfataa hin jirru. Qabsoo teenyan eenyummaa teenya kabachiifne alaabaa teenya mirmirsaa jirra. Akkasii miti. Qabeenya keenya irratti, biyya keenya irratti yoo xiqqaate tuubboo wayyaanee Baalerraa buqqaasuu dandeenyee jirra miti. Akka kaleessa tuubboon isii wayitti jira. Garuu immoo
aadaa keenya guddisuufis qabeenya keenya misoomsuufis hattuu ammallee akka baratteetti nu nyaachuu hamoommattu afaan qabuudhaaf ofiin of bulchuu eegaluu danda'uu qabna. Ofiin of bulchuu jechuun jarana akka Oromiyaa qofatti ilaalina, akka Agaarfatti ilaala. Kantiibaa keessan filachuun, bulchaa aanaa filachuun, kan gandaa filachuun nama isinii ta'u ka haati eebbifte, ka abbaan eebbise, ka ardaan eebbise, ka dargaggeessitti amanu akka fakkeenyatti ilaalu, ka bor ummata Agaarfatiif ergamu, ka itti ergamu osoo hin ta'in filachuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf filannoo kanaaf qophaa'aa. Qeerroon keenya waraqaa eenyummaa baafadhaa. Yoo diidan hin rakkatinaa. Gubbaa harka isii micciirra yoo isii gaditu taate asumatti harka isii micciirtanii. Lammaffaa isinin gorfadha isinitti hima uummata Agaarfaa. Nama isinii ta'u isintu beeka. Naaf Mararaan hin beeynu, naaf Baqqalaan hin beeynu. Ka beeku isini ka isinii ta'u isin caalaa ka isinii beeku kijibaadha sun budaadha. Isinitti hima. Mammaa isi Amaaraa waan jedhu beeytu. Kasirran beeku asiin jedhu fiifuu budaadha jedhan. Kanaafuu nama Agaarfaa ta'u Agaarfaa ol namni beeku abadan hin jiru. Kanaafuu nama isinii ta'u nama yoo ol deeme isin hin daganne isin hin ganne ka ol deemee lafa teessan chirchaaroof hin dhiyeessine ka waan danda'uun biyya tana misoomsu xabaqaa isiniif ta'u laalladhaa kaadhimamaa qopheeffadhaa. Gaafa filannooti qophaa'aa. Korojoon akkana tamne, kijibtuun akka hin filamne, gantuun akka ol hin argamne, gantuun nutti ol hin argina. Agaarfaa. Gantuun nutti ol hin argina hangatiin deebisa. Hin argina hattuu gad. Qeerroo hattuu wajji hariiroo wayi qabnaa nu. Gantuu wajji hariiroo wayi qabna. Gantuuf hattuu ol hin argina. Gootaaf sabboona Agaarfaaf tolu, Baaleef tolu, Oromiyaaf tolu. Nuleen jibnee gabbifnee qarree biyya tana waliin bulchina. Injifannoon uummata Oromooti nagaan jiraadha. Warri Oromoo ture gabbaa'ee Oromoo wal arguudha injifannoon jiru. Sana booda bilisummaa keenya galmeessaa ta'uudhaaf wal wajjin tokko taanee deemna. Oromoon isaa dhufu waanuma qabu nus kennaa gabaabduu qabna. Kennaa kan jalqabnu durataa kaafaa ofii Profeesar Mararaa Guddinaatiin eegallaa san ture garuu jaarsonni kennaa kana nuu kennan abbaa gadaa yookiin Maammoseen Kabirwaatee Haaji Abdulqaadir obbo Taammiruun gara waltajjiitti nu har'a ammoo Araakkiiloo keessaa balfa san qulqulleeffachuuf tokko taanee kaafaa ofii abaa'ee akkasumas kaafaa wajjin ta'uudhaan qabaa Profeesar Mararaa Guddinaatiin Maammoseen Kabirwaatee abbaa gadaa aanaa Agaarfaati. Hamile gammataa kan itti aannu abbaa qeerroo leenca wayyaaneen yoo maqaa isaa dhageettu abbaa isaa hayyeefaa dhukkuba dhiigaa kun akkanatti uffata aadaa uffisaa yoo deebi'een hamilee nu kenna kennaa sadaffaa kan nu kennan hamilee nu kenna wayyaanee maakalaawii kana keessatti walakkaan umrii isaanii manidhaa keessa kan turan gurmeessaa ayyaanee hamilee warra tu'anii hedduu haadhaanamu warra jiran kanarra jawaarii wal isqaqasi dhalataan barsiituu Finfinneetti hamilee kennaa itti aanu obbo Bebruu Gabramaariyaam yeroo tokko hamilee nu kennaa eegaa turre garuu mana maree yookiin paarlaamaa Ameerikaa keessatti dhimma Oromoo dubbachaa kan turte dhalattuu godinuma Baalee kan akka Opiidiyoo qircinu hadaabbatti kan dhalatte seenaa Jinjimoo haddoo daandii akka beeytu suudila ta'anii wayyaanee akka ajaa'ibaa kanatti jahu dhiiga isaaniitti tokko Hamzaa Booranaa kafaatitti nuu dhufee anaa dhufu jennaa. Sangaan kun jila kafaatiif sangaa qophaa'e. Kennaan kun ka kennamu
kennettiisa fudhannaa akkumatti fudhannaa sababaalee ijoollee waaqoo guutu ulfaadhaa koree kaafa'oo as jiru waajjira kaafa'oo as jiruuf deebifnee kennineerraa nu eebbisaati waajjira keenyatti nu galchaa ulfaadhaa guddadhaan jedha.